hundumti keessanuu nagaan siniif haa ta'u jedha. Warri gola maadaamii jirtan hiriyoonni koo tiiktookii ijoollonni asirratti wal beeknu hundumti keessanuu nagaan siniif haa ta'u jedha. Akkamii nagaa keessani? Ani nagaa kooti. Har'a wanta tokkotu na rakkisee na dhiphisee jennaan gara keessan kana dhufe. Haalli nani itti jiru baay'ee ulfaatee jira yeroo kana keessa. Akka carraa otoon bakkee miicaa jiru darajaarraan sigigaadhee gufeen cabee miilli koo na cabee gara mana yaalaa deemee ilaalameen ture. Cabee jira guyyaa 10 jeessoon sirraa turu. Guyyaa 10 booda immoo sarjarii godhamtaa. Erga sarjarii hojjetamee ka'ee immoo haga ji'a 2 hospitaala kana keessa turtaa naan jedhani. Hospitaala kana keessa turuun immoo baay'ee ulfaata. Baay'ee namatti cima. Anan jiru biyya ormaadha. Mana namaan hojjedha. Harrayyuu wiilchariidhaan asiifachee na oofaa turanii gara manaatti illee amma yeroon garuu wiilchariidhaan namni akkasitti nama gargaaru hin jiru. Nan galaan jedheeni gara biyyaatti na galchii nan galaan jedheeni jennaan asumatti ciisii yaalamii naan jette gargaaru immoo hin jiru. Sibiila keessa galadhani. Sibiilli kunis erga galee ka'e haala kamiinan biyya ormaa kanatti taa'ee hojjedha. Kanaaf maaloo maatii kootti galeetanii miila kana achitti sirreeffadhee deebuu naa wayya malee asitti naaf hin danda'amu jennaan. Sanan gala hedduu wajjii mataa keetiitiin galtaa jetti. Akkasitti gara manaa na fiddee jirti. Kanaaf bolooti koo dhugaadha. Warri na beektan, warri na jaallattani, warri walirraa fooloo qabnu, dhugaa jaalala walirraa qabnu, miidiyaa kanarratti wal barree jirru kanan baay'ee sin jaalladhu jirtu. Ijoollonni baay'een jirtu. Kanaafuu yoo isinii danda'ame kompiiliink riipoost godhaati, duwiit godhaati. Obboloota koo warra na beekan biraan naagaa akka isaan na gargaaran naaf godha. Yoo danda'ame immoo Mubaarak Masammaa biraan naagaati. Haala ittiin na gargaaruu danda'an haalan ittiin na gargaaranii gara biyya kootti gara maatii kootti galuu danda'u. Akka haala naa mijaa'u ijoollee fooloo gurguddaa qaban biraan, ijoollee beekamtii qaban biraan, ijoollee biyya kootii, ijoollee Oromoo ta'an biraan naagaa. Dhugaadhumaan warri sagaleen kun simbira ga'e warri na jaallattan irratti duwiit godhaa hojjedhaati. Kompiiliinkii sheer godhaati. Namoota biraan akkanaaf ga'u godhaati. Gara biyyaatti akkan galu ejjechuu hin danda'u, socho'uu hin danda'amu. Namatu nama gargaara. Mana namaa keessatti immoo haala kanaan jiraachuun hin danda'amu waan ta'eef kan nan galattee erga galtees immoo hojiidhaan galtanaan jette akkanattis immoo namni na gargaaru hin jiru. Biyya ormaa keessa obboloota koo dhugaadha warri na jaallattani sheer godhaa namoota biraan naagaati. Nagaadhaan gara biyya kootti akkan galu na godhaa. Lubbuudhumaan galuu waan guddaadha jaatee fi lubbuu kootiin akkan galu na gargaara isiniin jedha ijoolleen. Galatooma.